Kabala safo buke ganayatsu akajalafo kitubatu. نورا نقاني سنيفتو تمام ما في مشكلة. أكم جرت كوجمتوتا أوردفتوتا فيسبوكي دكتور نافي أرجعتو كيسان جايتي دكتور نافي أرجعتو دي نقاني سنيفتو عندما كيسانيف سنجنا يا thank you باين كيسان سينا جرتو سينا amsa jabdu tokko qabna amsa gabaabdu tokko qabna abu bagi gitu Rulfofte wo boma so Dr. Noru way jara thank you senar tu bayin kesadi Galatuma bayan keessa akkuma beekamu UAE jirra yookiin Dubai jirra sagantaa idil addunyaa tokko irratti hirmaachuudhaaf argamne asumaan ijoollee keenya Oromoo dinqisiifattoota hordoftoota qaqqaalii asii qabnu wajjin wal argina jennee asitti argamnee jirra jechuudha asitti argameen jira. Turkii deemee rifeensa kana transparent godhee achumaanii maal godhe. Kanaf as jirra jechuu barbaadeni wanti waan haaraa jira baay'ee gara seenaa welcome naafi gammadaa maal gootee jirtu dhibba sadii gunna jalqabnaa koko Amina kitaba ke sudi kitab du fera ya sudi Dubai te charto thank you galay Dubai sani okay amma sira debi nagar singa fadda naga fayyan isni fatahu sini jedha kabajamtoota hordoftoota naafi argeetu hordoftoota keenya qaqqaali hedduun isin kabaja hedduun isin jaaladha hunda keessan hojii kee jaalattanii anas na jaallattanii kan follow na gootan baay'een keessa waan jirtaniif galatoomaa isin jedha hordoftoonni keenya nuuf qaaliidha respect gochuu qabna kabaja addaa laannaa fi kanaaf guddaa galatoomaa isin jedha egaa akkuma beekamu as UAE United Arab Emirates yookiin Dubai jirra sagantaa ammallee suma jirra hin gallee sagantaa idil addunyaa sanatti erga hirmaannee booda ijoolleen UAE irratti baay'ee hordoftoota peejii kootii Dr. Naafi argeetu sadarkaa tokkoffaarra Itoophiyaadha lammaffaan United Arab Emirates lammaffaarra kan jiran jechuudha baay'inaa hordoftootaatiin peejii irra ilaalan ture waan isaa lammaffaarra kan jiranii ijoollee UAEdha Saudi Arabiyaa sadaffaa arfaffaan Ameerikaa shanaffaan Awustiraaliyaa jechuudha jaaffaan Kanaadaa waan isaa listiin isaa yommuu asii gad bu'u jechuudha Kanaan maal jechuu barbaadeni kana audiensiin keenya guddaa audiensii keenya lammaffaanii namoonni hedduun kan jiranii ijoolleen Oromoo qaqqaaliin baay'ee isaanii kan jiranii UAE kana keessa jechuudha United Arab Emirates keessa jechuudha Dubai, Ajman, Sharjah, Abu Dhabi, Aleen fi kana fakkaatan keessatti kan argaman jechuudha kun akkas jechuudha so kanaaf guddaa galatoomaa isin dhufee biyya kana dhufee immoo iddoo isin jirtanitti isin daawwachuu ijoollee baay'ee wal argaa jirra Maliyaanne kanaan dura kitaaba faaya fayyaa kan jedhu afaan Oromoon maxxanseen ture baay'een keessan akkuma isin beektanii kitaabni suni yeroo tokko Dubai ergee guyyaa tokkotti fixan kitaaba jechuudha Abu Dhabi geenna lafa hin geenye yeroo sana jechuudha kanaaf maal jechuu barbaadeni ammas immoo hordoftoonni keenya qaqqaalii hedduun waan as jiranii fi especially kanneen page keenya follow godhanis kanneen jaallatan dinqisiifattoonni keenya followeriin hedduu waan jiraniif jechuudha
wal arguu dandeenya wal arguu qabna hordoftoota keenya wal arginee wal irraa barannee bo'aarree taphannee kolfinee gargar baana kan jedhuuni sagantaa bor guyyaa tokko duwwaati guyyaa borii jechuudha guyyaa borii yookiin qidaamee borii yookiin saftii borii Dubai mana nyaataa Kilole yookiin immoo Kilole restauraantiitti sagantaa faaya fayyaa kan jedhu night kan jedhu qopheessinee jirra jechuudha. So guyyaa borii hundumtu keenya wal agarraa waliin taphannaa sagantaa bareedaa bahee jira sinin darbinii wal arginaa kitaaba faaya fayyaa sina hawwii guddaadhaan eeggachaa turtan yeroo meeqa na gaafachaa turtan illee kitaaba muraasa kitaaba baay'ee of harkatti hin qabne namoonni nurkaaftanii turanii kitaaba keenya irraa hunda keessanii simbiraan keenya ijoolleen immoo tarii immoo hojiidhaaf siniin bijanne yoo jiraatan dalagaadhaaf siniin bijanne yoo jiraate maal goona lakkoofsa keessanii inbox naa gootu asumarraan galtanii akkuma laayiviin kun dhoweeni lakkoofsa keessan Ajmaan Shaarjaa Dubai Abu Dhabi warra jirtan aleenis hatoo inbox nu godha lakkoofsa keessan fi iddoo keessan inbox nu godha delivery akka isaan sinii ergan hin godha kana waadaan sinii gala so gabaabadumatti guyyaa borii hundumti keenya wal arginaa guyyaa borii Kiloleetti mana nyaataa Kilole immoo Kilole restauraantii ta'e wal arginaa hundumti keenya waliin gaaffii barbaadan gaafachuu dandeessu waliinis bu'aarraa yeroo turtii gaarii waliin qabaanna jedha yaa namoonni hedduudha baay'ee iddoon illee waan dhugoonatti fakkaatu garuu namoonni hedduun dhufuudhaa fi dursanii kan isaan himachaa jiranii even Abu Dhabi irraallee kan dhufan ijoollee baay'ee jira kanaaf gabaabadhumatti Oromoo duwwaa miti nuti baay'ee ijoolleen an kan dhibu ijoolleen Oromoon Oromoon beekne illee kitaaba fudhachaa turan tokko kaleessa Abu Dhabi irraati Oromiyaa ማንበብና መጻፍ አልችልም ግን መጻፍ መግዛት ፈልጋለሁ እቲ ፍራቴሱቴ so Abu Dhabi mo warra Abu Dhabi dhifamu guddaa sin jedha warra Abu Dhabi jirtani kaleessa dhufuuf ture dheengadda dhufne maxxanse jennaan daqiiqaa 20 gidduutti namni 46 location 20 gidduutti namni 46 location nu ferga Abu Dhabitti kaleessa dhufuuf yaadne turre kitaaba sodaanne kitaaba nu hanqate inni nama baay'eedha waan ta'eef orderii baay'ee gala waan ta'eef garuu waadaa kan isiniif galu iftaan yookiin guyyaa lama booda akka dhufnu waadaa isinii galla lakkoofsa keessan ergaa keessan inbox godha bakka isin jirtan akka isaan isinii ergan gochuu dandeenya anis nan dhufa Abu Dhabi nan dhufa isiniif hin kenna jechuun barbaadani warri Dubai dhuftan immoo farra itti mallatteessine isin ilaannaa harka keenya irraa fudhattu waliin suuraan kana yaadannoodhaa fi waan tokko garuu waan isiniin dhoksine tokko ijoolleen hedduun akka isin jaalladhu amma keessan hordoftoota tokko baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja guyyaa tokko yoo rabbi jedhee guyyaa hordoftoota keenyaaf sagantaa guddaa qopheessuu dandeenya barbaada hundumti keenyatti wal arginu tola Kiloleen Shaarjaatti argamami Shaarjaadhaaf Dubai gidduutti fakkaata I think gara Shaarjaaf Dubaiidha so achitti wal argina isiniin jechuu barbaadeni location isiniif hin kaarra profile mo hoona jala galaatti search gootu location hin maxxansina yookiin boru yookiin irrachuudha location sanaan dhufuu dandeessu rakkoon hin jiru so baay'een keessan Qatar jechaa jirtu Beirut jechaa dhugaadha ijoolleen Saudi Arabiyaa jirtanii eenyu caalattiin baay'ee sin qisiifadha galatoomaa utuun dhufee natti tola garuu nayyaa laalchaay keessumaa amma Qatar yaadaa ture yeroo darbe Qatar dhufuudhaaf yaadaa ture yoo dandeenye dhufuu yaallaa jechuu barbaadeni shaqqalanii baay'ee waan tokko sirriitti kitaaba barreessuun tarii habashoonni kitaaba barreessanii sooromuu danda'u gama Oromootiin garuu kitaaba barreessitee waan gochuu hin dandeessu kitaabni gatiitti maxxansitee itti baaftu normaali sarkuleet godhamu keenyaaf kitaaba maxxansinaa kitaaba kana gurgurama ammas immoo deemnee kan biraa maxxansinee hawaasa bira baay'een akka gochuudha waan ta'eef kaayyoon keenya yeroo baay'ee namni birrii itti shaayii dhugee yookiin birrii itti nyaata nyaatee kaffalee oolu waa laala garuu baay'een keessan ijoolleen baay'een keessan beektu odeeffannoo akkamiirraa akka argattan kitaaba sanarraati aarsaa guddaatti kaffalee tariite immoo yommuu feesbuukirra akkasumaan tapha waan qoosaa ta'uu danda'a ግን ilaalaati faradaa rakkoon qabu ilaalaa faradaa sin jechuun barbaade gara fuulduraatti immoo wajjiniin kallattiitti wal arguu dandeenyu hundi keessan gaaffii keessan karaa ittiin ittumaan hojii fayyaa kana yoo argames wanta irraa argamu hojii fayyaa kana waliin ittiin hojjenna sin jechuun barbaade so gabaabadhumatti kana fakkaata waan jiru ijoolleen baay'een immoo
naqun nama jirtu warri Abu Dhabi warri Sharjas Dubai dhufuun dandeenye moo ijoolleen keenya Egypt yaa Egypt chartu Egyptini kitaaba ergeera Mubarak bira fudhachuu dandeessu kitaaba itti ergeen jira Mubarak Musammaa bira achi geera ijoollee Cairo ergeen ture Cairo so gabaabadumatti kana fakkaata guyyaa boriin dhufti keessanii akkanafne sagantaaf tanimmoo akkan gaabbine isin jechuun barbaada iddoon siyoonu boriinis immoo dhaabanneema wal keessummeessinaa iddoon jira yaaddeenaa isin jechuun barbaada gabaabadumatti ما في مشكلة تمام جيتش كده برير يا دبو دبي سيفتالي دبو مال warri immoo dhufuun dandeenya walitti rakkoon qabu keessaan inbox na barreessaa isin jedhe lakkoofsa is maxxansin ture kaleessa profaayilii koo jala galaa lakkoofsa WhatsApp maxxansin ture isarratti immoo haa jedhaati dha barreessaa yoo isin boori dembo dhaqunna waasin jechuun barbaada Dubai baay'ee bareeddi biichi tokko isinitti agarsiisan dha qoa biichi eessa akka ta'e namni natti mi badhaasa qaba no rafa bakku eessa akka ta'e namni argate badhaasa qaba so kanaaf guddaa galatoomaa isin jenna hundumti keessanii guddaa galatoomaa isin jenna wal argina warri moo dhufuun dandeenya akkuma isin jedhee location ergachuu dandeessu kara location yaa keessanii isin qunnamuu dandeenya okay oh galleetiin jira sorry namni deebisin jiru badhaa like sila kitaaba kennuuf hin ture nama deebisee fi maafi mushkila Dr. Faranjii fakkaachaa jiraachuu kee qoba qabdaa garuu maalin beekaa as dhufee naanoo ruuzii manyaadha callisee naanoo garaanoo ciiseen garaa koo arguu jalqabe nama diimesse jechuudha marga faanuu yaachisti Faranjiin so kana fakkaata keef haala kidoftar keef tamam ndom tikeen galatoomaa isin jenna ulfaadha borii wal argina warra maree fuduftanii sagantaan guyyaa borii sa'aatii 4 pm jechuun sa'aatii biyya keessa godhan boda 4 pm wada asaa wada dhufuu dandeessu ndom tikeessan achitti wal argina jechuu barbaadeeti so gabaabadhumatti kana fakkaata namoonni dhufuu hin dandeenye ijoolleen baay'een keessan mana eeyyama yoo sin rakkisanii ijoollee mana aboos warri ijoollee maadaabii bira jirtanii sini ergina location nu fergitu lakkoofsa keessan keessaan nu barreessaa isin jechuun barbaada wal argina borii wajjin turra baay'een isin kabaja baay'een isin jaalladha hunda keessaniyyuu kitaaba keessanis fidee dhufeera waan ta'eef namoonni kitaaba barbaadan kitaaba qunnamuu dandeessu jechuun barbaada open beach charo beach eessaati beachiin kun eessatti argamaadha namni deebisin jiru nama deebisiif na kennan ture kitaaba like Sharjah biti munda Qatar Dubai cala bareeddi nan dhufa gaa dhufee arga guyyaa tokko Abu Dhabi dha deebis na dhiisa Al-Mazir okay so kana fakkaata hundumti keessanii baay'ee isin jaalladha galatoomaa isin jedha irratti argamnu hundumti keenya wal argina bor sa'aatii 4 pm itti wal argina jechuudha ulfaadha